Because namni hundinuu wal qixaa, wanta guddaa miti wallaahi. An sammuu kamittuu nama galcha, rakkoon hin jiru. Kootuuti waan barbaadde yoo dabarfachuu barbaadde, beeysallee yoo qabaatte si hayyameetiin jira. Ashi keessaa naa barreessu, follow si deebisee hin jira. Galatoomi, nama fuulaa fi amalli isaatillee bareedu si bichaa. Galatoomi maakiyyee. Rakkoon jiru haadha kooshi. Guyyaan irraa addaate. Rakkoon hin jiru lubbuutti. Ashi. Ishi. Haadha. Galatooma. Baay'ee galatoomi atis. Wayii garaa na balleessite Oromoo kiyya, wallahi das nama jetti. I don't know. Naa waan akkana jaalattaniif hundi keessanuu galatoomaa. Ani illee baay'ee isin jaalladha wallahi laaziim. Bareedduu, yoo laaqana akkas si afeeru barbaadde itti deebitee yaaditi naa barreessiyaa, sin afeera wallaahi, rakkoon hin jiru. Ana hoo hin jenne, ara isii qofan je'an siin baanu. Hello. Hello. Hello, akkam? Makuush, Makuush, Makuush. Smart, smart. Yaa akkam, nagaadha? Jirtaa lubbuu qaalii namaa? Jira walaa, alhamdulillah, akkam, nagaa? Wallahi nagaa, maashaallah, akkuma dhufeen na seensifte. Maalirra jirta? Haasa'uutti hin jira, taphachuu koof dhumnaan. Oh, maashaallah, maashaallah. Akkam irra, nagaa qabdaa? Nagaa walaa, alhamdulillah. Baga jiraatte qaalii teenna. Hedduu si jaalannaa, hedduu si kabajna. Amma micattii reefa seensifte sana wallahi hedduu garaan nama deebi'eeta. Nu martuu akkuma isiisanis si jaalanna, Maakush. Rabbis naa jaalatu walaa, anilleen akkasuma isin jaaladha. Hedduu takka si jaalanna, hedduu takka si maaliidha hin jenne, si bichaa arge sii galee anillee akka nama tokkootitti. Rakkoon qabu. Hedduu si jaalanna, hedduu si kabajna jechuu barbaadeeti. Maalirra jirta ofii? Homaa, akkumatti nama talentii qabu galchaan jira. Nama dandeettii addaa qabu jechuu ol baasuu barbaadetti akka namni beekuuf. Okay. Ani beektaa, TikTokii kanallee baay'ee illee lallaalu beetee makkuushii ta'e nama fakkeenyaaf talentii ati jettu kanallee hin qabu beektaa. Annaa hedduu takka si jaaladha akka nama tokko takka obboleettii biyyaatitti jajjabaadhu. Oromoo hundatu si jaalata sii galee. Namni si jibbu nama xiqqoo, nama xiqqoo xiqqoo jira sii galee. Galatoomaa. Innaa kanaafuu hamtuu sin arginii, nu jabaadhu, waggaa 1000 nu jiraadhu, 100,000 sii galee. Tole, amiin amiin, galatoomaa. Namni si jibbu jechuudha kan namni si jibbu abbaan fedhe si jibbee si jaalatee ati jiruu mataa keetii jiraatta. Kanaafuu kan si jibbu ashawaa nyaattee bishaan itti haa dhugu warra balka abaa. Ishi. Kanaafuu akkasitti makkuushii teenna jajjabaadhu, kan talentii jedhan kanallee hin qabu beektaa. Tole, ayyee. Nagalchuu keetiif galatoomii, hedduu takka si jaaladha biiftii teenna. Galatoomaa. Xiqqoo isii follow isii qara beektaa, akkana garee 20,000 akkana gahaa jira beektaa. Amma talentii irra jirra waan ta'eef piroogiraamii ka talentiitti dhiifama. Okay. Rakkoo takka hin qabu. Aariif walirraa tana, ayyee. Okay, makkush galatoom. Guys, warroonni waan biraatiif hin seeninaa ishee rakkoo ምናምን osoo hin ta'in, warroota talentii qabdan osoo dandeettii qabdanii ol bahuu dadhabdan isiniif hin carraa kanna jechuudha. Osoo dandeettii qabdanii famousummaa yookiin immoo dhageettii dhabdan yoo jiraattan as koottaa, isin hin galchaa, waan dandeettii san nu gorsiifadhaa. Namni viidiyoonii waraabaa gaafa waraabee deemetti dammoo. Namni hedduun illee isin baraa, achirraan immoo follow llee namni isiniif godha jechuudha. Ani isiniif yaadeetti isin galee. Kanaafuu namni dandeettii hin qabne garuu asuma jala taa'aatti tap tap godha. Dandeettii wallisuu, dandeettii waan adda addaa jechuudha. Maal isin kofalchisa warra hin qabne jennaan? Egaa warri hin qabne tap tap gootan ree, maal gootan silaa seentanii? Salaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullah. Jirta, akkami makuush? Egaa fayyaadha wallaahi. Viidiyoo banadhaa isa seentan. Ayyemee turin banadha. Dandeettii maalii qabda? Jirta, akkami maku? Nagaa, dandeettii maalii qabda? Walalama. Eh? Walaloma danda'a, dandeettii biraan. Kam feetaati sila? Irra dawwalani. Irra dawwala. Silkiin Tap tap. Bilbilame. Dandeettii maalii qabda, obboleessa kiyya? Akka nama dandeettii qabu qofxanni jeeti dubbadhu kaa. Walaloo danda'a, walaloo. Garuu aadiyoon si viidiyoo natti hin tolu, aadiyoon si jedha, viidiyoo cufadhe. Okay. Maaliif walaloo akkamitti aidoo cufattee jettaree? Walaloo namni tokko face to face dandeettii kan kee namni hedduun akka mul'isutti dhookattee osoo hin taane akkanatti walaleessuu danda'uu qabda. Akkanatti illee barachuu qabda jechuudha. Aboo Qonnatu kun qabda jechuu. Eh? Egaa maaliif duban ati haaloon dhaga'an jiru? Ati rifeensa maraa jirtaati na Osoo fakkaata. itti yaadee viidiyoon haasa'uun natti tola. Amma ni mul'atu. Hin dhagaan dhagaa.